الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال النووي رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. أبي هريرة رضي الله عنه حديث وليه سميل. أبي هريرة جتشون كنيا صحابة بكماله، مكان عبد الرحمن بن صخر جدما جدو علمون الربايين مكان صارت باية خلاف باية تجرى والأبي باية علماء قدو جرى، لكن المشهور كان الآجل عبد الرحمن بن صخر إني بكمان جتشو. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي أجهن جرى، يقول حال كونه قائلا. الصحيح أن هذه الجملة حال كونه قائلا، إذ رسول ربي عليه الصلاة والسلام جلني أجهنين جراجل: ما نهيتكم عنه، وأن أني إسراتي سن أوه عنه، فاجتنبوه، إيسا وأنت سنهن هجتنا، قولا واحدا كان جتشون إن هجتنا جتشون. وما أمرتكم به، وأن نتسن أججمو، فأتوا منه، إسراتي كتا هجتا، ما استطعتم أما دندسنين. فإنما أهلك الذين من قبلكم، فإنما جتشون أداة حصر، وانتي أمة سندرة ترن بليس من قبلكم هلاك جتشودة سندرة، كثرة مسائلهم، قاف إنساني بايتشو إسادة، واختلافهم على أنبيائهم، وان أنبيوني دبة يوكا جدن إيساني وانت برا وانت هواساني يوكا في الإيساني ولين والأرقة جلد موسانيتو إسانين بلي سجن رسول ربي عليه الصلاة والسلام. حديث كان أديس بخاري مسلم متفق عليه سجن راجج. طيب، ما نهيتكم عنه فاجتنبوه جتشون، وأن سن أوي إيسا جتشون. رسول ربي عسرتي ما استطعت من جن، ما نهيتكم عنه فاجتنبوه ما استطعت من جن، وأنا الراس أوي أما دندسانين الرب قدان جن. مالف النهي جتشون إيسي جتشون هجيمتي، dhiisuun hojii miti. Wanta tokko dhiisi yeroo jedhamtu fakkeenyaafati hin cimu wanta tokko dhiisuun, wa innamaa wanta tokko hojjechuudha kan cimu. Fakkeenyaaf zinaa dhiisi yoo jedhamte, zinaan hin hojjenne taanan dhiisteettaa jechuudha. Dhiisuun sun danda'uun barbaachisu, eenyuyyuu dhiisuu ni danda'a. Bikhilaaf alcamal, hojjedhu jedhee garuu rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan baay'ee wanta khayrii baay'eetti gaafa nama ajaju, hojiin namaaf mijaa'uu hin danda'a, namaaf mijaa'uu dhiisuu hin danda'a. Haala baay'ee qaba hojiin. Fakkeenyaaf hajjii godhe yoo jedhamte, hajjii sana yaani siif mijaa'uu dhiisuu hin danda'a, qabeenya isaa qabaachuu, humna isaa qabaachuu dhiisuu ni dandeessaa jechuudha. وكذلك بعض الأمور، يعني صلاة قافس جل الرسول عليه الصلاة والسلام صلاة سنة أكن جلت صلاة يودن ديس سرت واجبتا درقمتا صلاة، لكن دندو ديسون دنديس لمرض فيك. كنياف لكبسة دنديسة، fakkeenyaaf musaafira ta'uu ni dandeessa. Haala baay'eetu jira. Haala kana hunda wanta qabuuf hojiin fa'atuu minhum mastata'tum bi rasuulli alayhi salaatu wassalaam, amma dandeessan irraa kottaa'e. Namni tokko amma danda'u hin hojjetu taanaan kanadha kan isa gaafachiisu jechuudha. Fa'atuu minhum mastata'tum, amma dandeesse hojjedhu jechuudha. Amman si ajaje osoo hin taane amma dandeesse hojjedhu jechuudha. Laakiin amma garuu nuun rasuula rabbiidhaan alayhi salaatu wassalaam amma dandeenyu osoo hin taane, amma isaan nu ajaju osoo hin taane amma dandeenyu illee hojjechaa hin jirru. Kanadha kan nama gaafachiisu. Amma hin dandeessu taanaan, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa, rabbiin azza wa jalla nama tokko amma isheen dandeessu malee hin ajajuun, yani nafsii tokko amma isheen dandeessu malee hin baachisuuni jechuudha. Wanti sun hin dandeessu taanaan Allah azza wa jalla hin gaafatuuni. Asirratti ما نهيتكم عنه فاجتنبوه jechuun النهي dhawwuu jechuun waan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam biraan dhowwan iddoo lamatti qoodamaa jiru culamoonni: النهي نهي التحريم ونهي التنزيه. tokkoffaan حرام، ربين عز وجل waan tokko irraa gaafa nu dhowwu, fakkeenyaaf kan akka khamrii, kan akka zinaa, kan akka muuziqaa fi kan kana fakkaatan haraamadha. نهيا تحريميا, hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Lammaffaan نهي تنزيه jedhama yookaan نهي الكراهة jedhama. Wanti kun yoo hojjechuu baatte siif wayya, yoo hojjechuu baatte siif jaallatama jedhameedha malee haraama miti, yoo hojjettes rakkinaan qabu kan jedhamu jira. هذا أيضا يسمى نهيا, kunis nahii jedhama. Asirratti kamtu barbaadame jennaan. Ulamaan akka isaan jedhanitti yoo ta'e, maa nahaytukum anhu fajtanibuuhu jechuun yuhmalu nahyu haadha nahyi ala nahyi at-tahrim, wanti kun haraama isa jedhamudha jechuudha. Kama qaalahu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhi haadha al-hadiith. Sattaansuudhaan فإنما أهلك الذين من قبلكم jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ummata isin dura turan kan balleesse, kan halaake, kathratu masaa'ilihim, gaaffii baay'isuu isaaniidha. Gaaffii baay'isuu jechuun maal jechuudha? Gaaffii baay'isuun, yaa ikhwaa, gaaffii baay'isuu gaafa jedhamu akka jirutti gaaffii baay'isuun hin danda'amu jechuu miti. Yookaan gaaffii baay'isuun jibbamaadha jechuu miti. Falnara maa katabahu al-ulamaa. Ulamaan maal akka isaan jedhan haa ilaallu. Gaaffiin dubbii keenya irratti iddoo baay'eetti qoodama. Inni tokkoffaan سؤال الجاهل عن فرائض الدين كالوضوء والصلاة والصوم وعن أحكام المعاملة ونحو ذلك. Namni tokko waan Rabbiin azza wa jalla isa ajaje akkamitti akka hojjetuuf, yeroo kam akka hojjetuu fi ahkaama hojii sanaa gaafachuunsaa yoo baay'ate, gaaffiin sun ولو كان ألف سؤال، هذا سؤال واجب. Kun su'aala waajibadha, dirqama ta'udha namarratti jechuudha. Namni tokko jahliidhaan miti kan Rabbiin gabbaruu qabu, kan Rabbiin jala butamuu qabu. Gaaffii gaafachuu qaba. Waan hin beekne gaafachuu qaba. Waan hin beekamne sun wanta 1000 yoo ta'e iyyuu gaaffii 1000 dhiyeessuu danda'u isarra jira jechuudha. هذا واجب عليه. Dirqama isaadha kun. Maaliif? Rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام كما في الحديث الذي أخرجه الطبراني وصححه الألباني رحمه الله تعالى maal jedhanii jiru? طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. طلب العلم beekumsa barbaaduun, طلب العلم beekumsa jechuun kan asirratti itti barbaadame beekumsa duniyaa osoo hin taane beekumsa ilmii aakhiraa, beekumsa Rabbiin, beekumsa garbichi tokko Rabbii waliin wal argachuu danda'u dha kan asitti itti barbaadame, طلب العلم الشرعي jechuudha, kan shari'aa, kan akka tafsiiraa haa ta'u, kan akka fiqhii haa ta'u, kan akka naxwii haa ta'u. Naxwii jechuun aalaa yookaan علوم الآلة warra jedhamu irraati yoo lakkaa'ame iyyuu, laakiin للوسائل أحكام المقاصد, gara wanta khayritti waan nama oofuu fi gara kitaaba fahmii, kitaaba Rabbii hubannaatti waan nama oofuuf, naxwiin isaa ta'u, sarfiin isaa ta'u, علوم اللغة بشكل عام, wanti kun hundumtiyyuu علوم الشرعية warra jedhamu keessa galuu ni danda'a من باب الوسائل. Kanaaf isaaniin barachuu jechuudha. Isaaniin malee kitaabaaf sunnaa fahmii gochuu wanta hin danda'amneef jechuudha. طلب العلم beekumsa barbaaduun فريضة waajibadha, dirqamadha, على كل مسلم. على eenyu irratti kan waajiba ta'u yookaan dirqama ta'u jenne? على كل مسلم, muslima nama ta'e irratti, ومسلمة كذلك, muslimti jechuudha. Muslima dhiiraas haa ta'u muslima durbaa irratti waajibadha jechuudha. ولا يسع الإنسان السكوت عن ذلك. Wanta kana namni tokko wanta kana hin beeku taanaan حرام عليه يسكت, wanta kana gaafachuun dhiisuunsaa haraamadha. Kanaaf hadiisni إنما أهلك من كان قبلكم كثرة مسائلهم gaafa jedhu, yookaan ummata warra darbe sana kan isaaniin balleesse gaaffii baay'isuu isaaniidha jechuun gaaffii akka kanaa miti jechuudha. Gaaffiin akka kanaa barbaachisaadha, bal dirqamadha namarratti, keessumaa muslima irratti. لأن الله عز وجل يقول فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Waan hin beekne warra beeku gaafadhaa jedha. أهل الذكر jechuun beekamaadha, culamaa jechuudha, culamaa gaafadhaa jechuudha. وكذلك ابن عباس رضي الله عنه، عبد الله بن عباس بن عبد المطلب القرشي الهاشمي رضي الله عنه maal jedhu? إني أعطيت لسانا سؤولا وقلبا عقولا، رضي الله عنه وأرضاه. Rabbi isaan irraa jaallatu. Maal jedhu? Ani أعطيت laatameen jira, Rabbiin عز وجل naaf laatee jira jechuudha, بالبناء للمفعول, لسانا arraba, سؤولا arraba baay'ee gaafatu, arraba gaaffii baay'eetu Rabbiin عز وجل naa laatee jira jedhan. Kanaaf jedha, mufassirtoota keessatti Abdullah ibn Abbas warra baay'ee kitaaba Rabbii haalaan beeku turan. Du'aa Rasuula Rabbiis waan qabaniifidha. Laakiin من باب الأسباب gaafa sababa ilmii Ibn Abbaas ilaallu baay'ee nan gaafadhan ture jedhanii jechuudha. Baay'ee gaafachuun ilmii namaa dabala, beekumsa namaa dabala. سؤولا, سؤولا jechuun بصيغة المبالغة, فعولا, فاعلا illee jenna, سائلا. إني أعطيت لسانا سائلا miti kan isaan jedhan. سائلا jechuun gaafataa jechuudha, مجرد kan gaafatu, laakiin gaafii baay'isu dhiisuu kan danda'u. أما سؤولا baay'ee kan gaafatu, يعني سؤول الذي يكثر من السؤال. وكذلك قلبا عقولا arraba baay'ee gaafataa kan ta'e Rabbiin عز وجل naa laatee, qalbii sirriitti aqlii qabus naa laatee jira. Qalbiin aqliin qabu taanaan arrabii qofa gaafatee, arrabii waan gaafate sana qalbiin hojiidhaan hojiirra oolchu taanaan, هذا كلام فارغ, wanta tokkoyyuu hin fayyadamnu, لا في الدنيا. Walaa fil aakhirah, aakhiraa keessattis duniyaa keessattis wanta kana irraati waan fayyadamnu tokkollee hin qabu jechuudha. Inni itti aanu kan kanarraa hafe gaaffii inni jibbamu kan jedhamu gaaffii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam wanta sanarraati kan hin dubbanne yoo ta'e haraama jedhanii, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wanta kana dhiisaa yoo hin jenne ta'e, insha Allah fakkeenya isinii laadha, fakkeenyaaf nu gala, yookaan wanti kun waajiba, wanta kana hojjedhaa jedhanii dubbataniiru kan hin ta'in, warra Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam irraati usan, wanta sanarraati callisan kaasanii gaafachuu jechuudha. Kanadha kan dhawwame. Maaliif? Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti maal jedhanii jiru yoo jenne, hadiisni kun hadiisa al-Imaam Daqiiq al-Iid, hadiisuma kan nuun amma kana keessa jiru, laakiin مطولا حديث كان إيرا قد كان نفوديس جرى. مال جدي لفظ هذا الحديث في كتاب مسلم: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitu khutbaa godhe. فقال، maal jedhan khutbaa sana keessatti? يا أيها الناس، yaa namoota، قد فرض الله الحج عليكم فحجوا، Rabbiin عز وجل sanarratti hajjii dirqama godhee jira, hajjii godhaa jedhan ergamaa Rabbiin عليه الصلاة والسلام. فقال رجل، namtichi tokko ka'ee gaafate. Maal jedhe? أكل عام يا رسول الله؟ Hajjiin kun waajiba kan namarratti ta'u, dirqama kan namarratti ta'u, amata hunda keessattidha yookaa guyyaa yookaa waggaa hundadha kan hajjiin kun waajiba namarratti ta'u jedhee gaafateen jechuudha. هذا الرجل كما بين في روايات أخر هو الأقرع بن حابس التميمي رضي الله عنه، الصحابي الجليل الأقرع بن حابس التميمي من المؤلفة قلوبهم. Isaadha namticha kanadha kan gaafate. أكل عام يا رسول الله jedhee jechuudha. Rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام gaaffii kanaaf deebii kallattii illaan, بل فسكت فسكت حتى قالها ثلاثا. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام hin callisan, deebiin deebisnee fi amma Aqraa bin Haabis رضي الله عنه gaaffii kana al sadii yookaan yeroo sadii deebisee gaafatuunitti jechuudha. مع ذلك رسول ربي عليه الصلاة والسلام eegasiiti maal jedhaniin? فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو قلت نعم لوجبت. Gaaffii kanaaf deebii نعم jedhu yoon silaadhee jiraadhe، لوجبت، dirqama sanarratti taate turte. Maaliif? Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام yeroo hundadha hajjiin sanarratti waajiba kan ta'u jedhee deebii akkasii laannan waajiba narratti ta'a ture jechuudha. Waajiba ta'uusaa qofa miti dubbiin asirratti. Dubbiin maal? ولما استطعتم، yeroo waggaa hunda keessatti, yoo waggaa hunda keessatti waajiba sana irratti ta'e immoo hin dandeessan isin. ثم قال: ذروني ما تركتكم، na dhiisaa yoo waan tokko keessatti isin dhiise, waan isin dhiise sana irraanfadhee miti, dhiisaa jechuudha. Shari'aan irraanfiidhaan waan dagatamu miti. Rabbiin عز وجل yoo Rasuulli عليه الصلاة والسلام wanta tokko dagate ni yaadachiisan, wanti sun yoo waan dubbatamu ta'e jechuudha. Laakiin hadiisa biraa keessatti kan akka jiru وسكت لكم عن أشياء رحمة بكم، رسول ربي عليه الصلاة والسلام jechuudha. Wanta tokko tokko irraati Rasuulli عليه الصلاة والسلام callisee jira rahmata isinii gochuuf jecha, wanta sana hin gaafatinaa jechuudha. Yoo gaafatan maal akka hin taaneef, deebiin hin taane akka hin laatamnee fi deebiin sun immoo deebii muslimtoota irratti wanta sana haraama godhu yookaan wanta sana dirqama godhu yoo ta'e, wanti kun musliimoota irratti mashaqqaa fiduu wanta ta'uufidha jedhan ulamoonni kan jedhan. لذلك في الحديث الذي أخرجه البخاري ومسلم عند رسول الله عليه الصلاة والسلام: أعظم المسلمين جرما، irra caalaa muslimtoota keessaati kan wanjala qabu, wanjalli isaa irra caalaa kan ta'e jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام, amma hundarra jechuudha, من سأل عن شيء لم يحرم، wanta tokkorraa kan gaafatedha, wanti sun kan haraama hin taane ummata Muhammad irratti، فحرم من أجل مسألته، eegganni gaafatee ka'ee booda haraama kan ta'e wanti sun muslimtoota irratti, nama akkasiitu baay'ee wanjala guddaa qaba jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام gaafatanii jechuudha. Kanaaf hadiisi sun gaafatti fuuf maal jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام? ذروني ما تركتكم، amman sin dhiisetti na dhiisaa jedhan. فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم، wanta namoota sin duraarra kan jiru isaaniin kan balleesse، كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، gaaffii baay'isuu isaanii fi khilaafa baay'isuu isaanii anbiyoota isaanii irratti jedhan. Maaliif jennaan, namni tokko yoo gaaffii baay'ise, haala gaaffii baay'ise sanaan deebiin isin baay'ata, deebiin baay'ennaan hojiin hin baay'ataa jechuudha. Kun akkam yoo jedhame, Rasuula Rabbii عليه السلام fakkeenyaaf gaafatame, kana hojjedhu jedhu, inni sunuu akkami, kana hojjedhu, kana hojjedhu, yaani haaluma gaaffii baay'isaa deemeen deebii ofitti baay'isaa deemaa jira. Wanti kun akkas ta'a taanaan, baarakallahu fiikum, hojiin namatti baay'ataa jechuudha. Kanaafidha Banuu Israa'il gaaffii baay'isanii gaafa hojiin itti baay'atu hojii sana hojjechuu dadhabuudhaan kan Rabbiin azza wa jalla isaan balleesse. فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Waan isin ajaje tokko yoo argitan amma dandeessanii wanta sana hojjedha. وإذا نهيتكم عن شيء فدعوا. Wanta tokko irraa immoo yeroon isin dhawwu dhiisaa jedhan, wanta akkasii hin gaafatinaa jedhanii jechuudha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kana irraati ulamoonni tokko tokko maal jedhanii? Rabbiin azza wajal dhawwee jira maalirraati? وهي الأسئلة عن أشياء من أمور الغيب. Wanta ghaybii ta'e tokko tokko irraati dhawwee jira, wanta ilmi namaa bira ga'uu hin dandeenye jechuudha. Ghaybii jechuun wanta dhokotaa jechuudha. Wanta dhokotaa kan baruu dandeenyu wahiidhaan yoo Rabbiin azza wajalla kitaaba isaa keessatti buuse yookaan hadiisa isaanii keessatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yoo haasa'an wanta akkasii beekuu kan dandeenyu. Kun hin taane taanan gaafachuun nurra hin jiru jechuudha. Baarakallahu fiikum. Kanaafidha ulamoonni tokko tokko wanti kun yeroo Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam kan waajiba yookaan haraama ture, afwan, haraama ture gaaffii akkasii gaafachuun jedhaniiru. Amma ba'da mawti nabii alayhi salaatu wassalaam, egaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam booda du'aniiti mafsadaan inni sodaatame yookaan miidhaan sodaatame gaaffii irraati eegga deemeeti. Kana jechuun maaliif gaaffiin namni tokko gaafa gaafatu sababa isaadhaan akka haraama hin taaneef yookaan sababa isaadhaaf akka waajiba uummata muslimaa irratti hin daballeef ture kan dhawwame. Amma ba'daan istaqirrat shari'a, shari'aan kun iddoo qabattee guutuudha, kana booda wanti itti dabalamu hin jiru jedhame booda gaaffii akkasii gaafachuun yaani hin dhawwamu jedhanii warri jedhan jiru jechuudha ulamoota keessaati. Laakiin gaaffii hin fayyadne taanaan ammas gaafachuun jibbamaadha. Gaaffii nama hin fayyadne keessumaati gaaffiin sun gaaffii gara hojiitti qayyaramu yookaan gara hojiitti geeddaramu miti taanaan, al-i'raadu anhu min al-i'raadi عما لا يعني, wanta hin taane irraati dhiisuudha jechuudha. Baarakallahu fiikum wa jazaakum Allahu khayraa.